Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ubbulayyan islama. Harra Seena Said bin Zaid Isinif Hima na hordofa. Akkasuma subscribe fi share gochun gahe ubbulumma ke saninu gumacha. Bismillahi alhamdulillahi. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seena Said bin Zaid. Lencha dula yamruk. Tokko kurna warra jannataan badhaafame irraa kata'e, tokko warra dura islaamahe irraa kata'e, tokko warra rabbii irraa jaallate fi ka isaanis rabbi irraa jaallataniiti. Dacheen gaariin waanuma gaarii biqilchiti. Akkuma jedhamu abbaan Zaid bin Amir kophummaa filatee mushriikan makkaa irraa sababa siidaa gabbaraniif addaan bahe. Zaid abbaan Sa'iid kun yeroo arabni ilmoo durbaa lubbuun awwaalaniitti inni hin awwaalina jedhee lubbuu durbaatiif warra waan kana dalaguun walitti bu'uun of dararaa ture. Ilmoo durbaa abbaan ajjeesuuf boollatti darbee erga fuudhee guddisee booda abbaa isii dhaleetti geessuun yoo feete guddifadhu yookiin anu waan cufa danda'ee guddisa jedhee ilmaan namaatiif bara dukkanaa sanitti ifa ta'aa ture. Re'ee uummanni makkaa siidaa isaaniitiif dhiiga isii gad dhangalaasaniif silaa re'ee rabbiin uumee tan akkasuma rabbiin inni bishaan gubbaa gadi roobee fi lafa baala biqilchuuf yoo siidaa ofii boocan kanaaf dhiiga isii dhangalaastan hin qaaneffattanii silaa hin saalfattanii rabbii keessan hin sodaattanii jedhee uummata makkaa gorsaa ture. Guyyaa tokko warra makkaatiif ayyaanni siidaa tan waggaatti al takkaa kabajatu geettee uummanni walitti yaa'anii siidaa harka ofiitiin boocan kabajaa gooftaan malu kennanii fi ulfina itti godhanii irra naannawaa sujuudaa fi itti marsanii kadhaaf jala taa'an. Waan kana kabalaaleffatan namni afur maqoo yookiin marii dhoksaa waliin taa'an. Namoonni kunneen waraqaa binu Nawfiil, Ubaydullaahi bin Jahiish, Usmaan bin Huwayriis fi inni afraffaan immoo Zaid abbaa Sa'iid ta'uun waan uummanni makkaa itti jiru kana irraa fuula gargarfatanii amantii Nabi Ibraahim alayhi salaam barbaadachuuf walii galan. Haala kanaan biyyoota adda addaatti baqatanii amantiilee garaa garaa qorachuuf daandii gara amantii abbaa isaanii Nabi Ibraahimitti alayhi salaam isaan geessu sakatta'an. Isaan keessaa waraqaan bin Nawfiil amantii Nasaaraa baratee isumaa filatee Nasaaraa ta'e. Ubaydullaah bin Jahiish immoo hamma amantiin islaamaa eegalamtutti amantaa Nasaaraa keessa erga turee booda musliima ta'ee Ummu Habiibaa haadha manaa isaa waliin gara biyya Habashaatti baqate. Booda garuu amantii islaamaa gadhiisee Nasaaraa ta'ee biyyuma Habashaatti du'e. Usmaan bin Huwayriis immoo gara biyya Ruumitti deemee mootii biyya Ruum Qeeysaar bira deemee achitti diina Nasaaraa baree kabajamee jiraachaa ture. Abbaan Sa'iid garuu amantaa tamuu osoo hin seeniin naannoo foon baqtahee nyaatamuu irraa naannoo dhiiga siidaaf jedhamee gadi dhangala'uu irraa fagaatee yeroo dheeraaf amantaa Nabi Ibraahim alayhi salaam soqaa erga turee booda homaa waan isa gammachiisu dhabee jennaan gara biyya makkaatti deebi'e. Uummata makkaatiin yoo hundaa isin amantii Nabi Ibraahim alayhi salaam irra hin jirtan, gadhiiftanii waan ofii jaallattanitti gabbartan, akka fedha keessanii waan ofii feetan gabbartan jedhee yeroo dheeraaf uummata makkaatiin wal dhabaa waan tureef warri biyya makkaas waan inni siidaaf duullachuu isaanii hin jaallanneef akkuma diinni diina jibbutti mushriikan makkaas isa jibbaa turan.
kesahu abban Umar Khattab dargaggootti itti qacaree akka inni gara magaalaa makkaa hin seenne waan isa dhorkeef gara makkaa keessa akka bineensa daggalaa babbadaa yeroo dheeraaf ture. Umarra gara biyya Shaam osoo amantii Nabi Ibrahim alayhi salaam barbaachaa deemuu biyya lafti isii ol kaatuu taatetti dhufee naannoo san yogguu gahu namichaa beekumsi amantii Nasaaraa isa biratti akka waan hundeen isii isa taate achitti hiddaan lafa qabattee fakkaattu tokkotti dhufee waan barbaachaa deemuu namicha beekaa amantii Nasaaraatiin sammuun isaa badhaadhe kanatti itti hime. Amantiin Haniifaa yookiin amantiin Nabi Ibrahim akka dachee kanarra hin jirre namichis itti hime. Garuu waan inni barbaachas isiidhaaf raatahaa jiru tacaaltu biyya ati dhufte irraa yeroo ammaa kanatti nabiyyiin haaraan ergamee jira. Barri inni itti ergamu gahee jira. Yahudaa fi Nasaaraan biyya sanii isa hin jaallattu. Deemi biyya keetti deebi'i jedhee qalbii isaa gammachuun badhaase. Akkuma dhagaheen Zayd bin Amri sardamaa gara biyya ofii osoo inni gammachuun itti ulfaattee dhiphama qalbiin isa nabiyyicha sallallahu alayhi wasallam ergamee eenyu akka ta'e fi maal irratti akka inni nama ajaju beekuuf osoo raarratuu karaa irratti namaan waraanamee mana deemuuf osoo hin gahin karaa irratti kufe. Abbaan Sa'iid iddoo kufee ciisuu irraa dheebuu bishaan madda dhugaa fi qulqulluu irraa kaka'e osoo hin dhugiin sababa hadhaa du'aa karaatti hafe. Garuu bishaan dheebotee san ilma isaa obaasuuf hawwii qabu irraa ija isaa gara samiitti ol garagalchee, yaa Rabbi, yoo dhugaan nabiyyiin siin ergame an itti gahuu hin dandeenye akka an hoongawetti ilma koo Sa'iidiin hin hoongeessiin jedhee Rabbii isaa kadhate du'e. Kadhaa Zayd bin Amir kana Rabbiin dhagahee fi Sa'iid bin Zayd osoo rasuulli sallallahu alayhi wasallam ganda arqaam bin arqaamitti hin galiin dura warroota islaamummaatti amane ta'e. Sababa islaamahuu isaa darraa fi doorsisa hedduu isa dhandhamsiisaa turan. Akka Qayis ilma Haaziin Sa'iid irraa dubbatetti osoo argitani yeroo Umar nu hidhee anaa fi obboleettii isaa osoo hin islaamahin dura Faatimaan Sa'iid abbaa manaa isii waliin islaamahuun Umariif sababa guddaa ta'e akka inni amanuuf. Sa'iid akka ofirraa dubbatetti osoo nu gara hiiraa'ii gubbaa jirruu gaarri sosochoote. Yeroo kana Rasuulli sallallahu alayhi wasallam gaara miillaan gad dhiitaa gaaraan gad dhaabbadhu sirra ka jiru nabiyyi siddiqii fi shahiidee malee si gubbaarra hin taane jedhan. Shahiideedhaan sunis Umar, Usmaan, Aliyyi, Talhaa, Abdurrahmaan, Zubayr, Sa'aadii fi Sa'iidi. Awwaatamuu kadhaa Sa'iid akka Hishaam ibn Urwaa abbaa isaa irraa nu odeessetti Arwaa intala Urays bulchaa yeroo sanii Marwaan kan tahetti dhaquun Sa'iid daangaa na dhiibe jechuun himatte. Sa'iidis dubbii hadiisaa Nabi sallallahu alayhi wasallam dhagahe akkamiin dachii isii fuudha jedhee Marwaanis Nabi sallallahu alayhi wasallam irraa maal dhagahe laata kan jedhu irraa mee Nabii sallallahu alayhi wasallam irraa maal dhageette jedhee gaafateen. Sa'iidis ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam namni takkuu takkallee dachii namaa dhiibe guyyaa qiyaamaa dachii torban irraa itti gaddooqqeffama yookiin itti fannifama ka jedhuun dhagahe. Marwaanis ega hadiisa irraa dhagahe ani kana booddee ragaa takkallee sirraa hin barbaadu jedheenii dhugoomseen. Sa'iidis akkana jechuun intala isa himattee abaare. Yaa Rabbi, yoo isiin kakijibdu taate ija ishee balleessi.
dache ishernan falmite tana kesatti ajjesi rabbinis akkuma giddu kiya fi midama girdon hinjru jede wada gute kada isa awwate fi iji ishes badde osoma dache sankesa dentu bolluma oru sana kesa bute dute dachuma sankesattis awwalamte akka beektonni tokko tokko nu odeessanittis akka ani daangaa itti hin dabriin ragaanaaf bahi jechuunis kadhatee roobni takkaahoo akkasitti naannahaasanii hin roobiin roobe dachee irraa biyyee dhiqee daangaa isheen itti falmite san ifatti baasee dhugaa dubbatuu isaa dirree baase. Karaa rabbii keessatti duulu Sa'iid duula Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duulee takkaallee biraa hin hafne duula badrii malee duula kanas faayidaa lubbuu ofii yookaan sodaadhaaf hin hafne haajaa rasuulaatiif sallallahu alayhi wa sallam malee ergamaanis sallallahu alayhi wa sallam Sa'iid hawwii duula qabaachuu fi ajajaa isaatiif qofaa hafuu waan beekuuf boojuus akkuma warra duulanitti qoodeef duulota inni gahee keessatti taphate keessaa tokko duula Yamruuki duula kana keessatti teessoo Kisraa fi Qeysaarii garagalchuu irratti musliimota wajjin gahee guddaa taphate oduu guyyaa kanaa matuma isaatiin akkana jechuun nu odeesse nuti gaafa duula Yamruuk tilmaamni namaa 24,000 ni taana uummatni ruumii immoo 120,000 haala ulfinni tarkaanfii isaanii gaara sossootuu fakkaattuun kan qeesotni dura isaanii masqala baatanii sagalee ol fuudhuun yoo jarri faarsan waraanni duubaa jalaa qabaa akka maandii saroobaa sagalee nama rifachiisuun deemaa dhufan musliimotnis haalaa fi baay'ina isaanii arginaan onneen isaanii sodaan liqimfamte. Abu Ubaydaa ibnu Jaarraah ajajaa waraana musliimtootaa kan yeroo sanii katahe ka'ee dhaabbatuun yaa gabroottan rabbii rabbiif tumsaa rabbiin isiniif tumsaa faana teessanis gad dhaabbadhaa yaa gabroottan rabbii obsaa obsi kuffaararraa nagaa nama baastii jaalala rabbii namaaf argamsiistii qaanii yookaan eebii jalaa nama baastii eeboo keessanis kurfeeffadhaa gaachana keessaniin dayadhaa lubbuu keessan keessatti faaruu rabbii malee waan biraa hin dubbatinaa hamma an isin ajajutti jechuun waraana isaa keessatti onnee uumee yerooma kana gurbaan tokko hiriira waraanaa keessaa bahee yaa Abaa Ubaydaa ani shahiiduu irratti muradheen jira waan jaalallee keetii siif himu waan dhaammattu qabdaa jedheen innis ni qaba salaamataa kiyyaaf kan musliimtootaa nurraa geessi itti aansuun yaa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam nuti arginee jirra waan rabbiin waadaa nuuf seene jedheen mucaan kun akkuma ergaa fudhateen kophaa isaa seefii luqqifatee waraana keessaa bahuu arginaan anis bararee fuuldura waraanaa kaafiraatti jilbeeffadhee bakka qabadhee eeboo darbadhee goota ruumii kan duraa akkuma ajjeeseen rabbiin sodaa onnee tiyya keessaa dhabamsiise diina fixuu irratti utaalee uummatni musliimaas na duubaan itti fiige haala kanaan rabbiin tumsaanuuf godhee ruumiin cabsine jedhe du'a Sa'iid hanga rabbiin isaaf qoode jiraatee rizqiin isaa dachii irraa dhumnaan sahaabdichi gootummaa fi arjummaan islaamummaa babal'isuu keessatti gumaacha guddaa godhee leenci leenca Qureeshaa amiira mu'mintootaa Umariin islaamummaa keessatti fakkeenya amanuu ta'eef
jiru isa rabbiif jiraate gaafa umriin isaa 70 hijraa irraa waggaa 50 yookaan 51 bakka aqeeq jedhamutti addunyaa irraa gara jannata rabbii gama mana isaa kan qobaatiitti gama jaalalleedhaan isaatti godaane. Reeffa isaa gara madiinaa fidanii akkuma inni jiruu isaa keessatti amantii islaamaa kabaje rabbiinis isa kabajee reeffa isaa Sa'iid bin Abii Waqqaas dhiqee Abdullah ibn Umar wajjin qabrii kaahanii geggeessan.